dhaggeeffattoota keenya alaa fi manaan mukaa fi citaan namaa fi sa'aan nageenyi waaqaa isinin bira hin dhabamin. Egaa dhaggeeffattoota daawwattoota ADH YouTube akkuma torbaan darbee na wajjin bohaartii godhaa turtan arrallee na wajjin bohaaruudhaaf geerarsa afaan Oromoo mi'aawaa gurraaf dhaggeeffatamee hin quufamne isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jira. Sherna gochuu keessan narraa hin qusatinaa sherna godhannaan horaa bulaa ulfaadhaa hayyamaan isinin ja'a galatooma. Asumaan amma dhagahii dhaggeeffadhu yaaboo guurii gurraa fudhadhu geerari naan jedha ani maalee hin beekee geeraraa waa lama waan harkanii itakka silaan dhabanii konni lamaa takkumaa cinnaan garaa muranii konni lamaa takkumaa cinnaan garaa muranii waa takka waa sadii hin taate badii halkanii garaan gootaa horofaa garaan gootaa hurreedhaa keessa baruun harkanii gaafa roorroo alagaa waa walirraan dheeysanii walirrattuu dhumanii garaan luynaa horofa adiina dheeysuuf gulufa roorroof cabsee gakkufa roorroof caphee gakkufa jilbiibbatee gabrummaaf duuda roorroof gaccabsa goonni Oromoon hayyamuu qeerroo hundeen buqqise madaa sabaa fayyisa goonni Oromoon hayyamuu qeerroo hundeen buqqise madaa sabaa fayyisa akka gootaa dhangalaasii diina kan kee rukuti barbadeessii balleessi hiddaa fiddaan buqqisi Oromiyaarraa dhabamsiisi Oromiyaarraa dhabamsiisi gaara kanaa muka guddaa jiksanii gama sanii maali maqoon bayanii warroon jara maali dubbiin jedhanii gaaddisattiin dubbii gayuu ija jaarsaa kannachuu maaf wal sodaachisanii jaarsi gubboo bare silaa dhugaa faqaan qooda irraan harkanii cubbuma kun shiraaf osoo falmanii waadaa diiguun gananii seenan erbuu galanii shira ooftuu baranaa eenyu amannee eenyu abdannaa hundi shakkii fidanii dhiiga lammii lola'ee lafarra waan harkanii nu fakkaachaa laf jalaan nu guduunfaa jiranii turree diinaaf daandii saaqaa jiranii jajjabaadhaa qeerroo koo atumtinaaf jiraannaa isheenaa waan qabu'anii seenumatoo himanii abdiin irraa murini tura malee ni urra jettee boombiin duruu hoggaa himanii hayyuu sabaa yeroo makmaa ifatanii hayyuun dubbii gayanii leenca sabaa eega jiraa jiranii abdatanii waa sinnataan bakka bu'aa abbaa yakkaa harka dhiiga qulqulleeysuuf eega waadaa seentanii hayyoo sabaa abdannaadhaan eega onneen lapheena naannattanii maaltu gufaata fide sabaan shakkii walafaan deebitanii hormi labu walafaan deebitanii gama sanii dikichaa kormi labu dibicha awwaara kaase bubbee qotee bulaan oomishachuuf didicha callaan xaafii baranaa dachaan dabale caala kan bara dabre rakkinni baaqaa hafee hofonfolchaan gingilchaa qaawii huruun sululchaa walit qabee hurgufee horon qoddaan gurguddaa qofa irraa gingilchaa qulqulleeysaan abbuma itti aanee maxxane hanga gogaan hafarsuu dhugoon callaarraan bahu inni dubbii baranaa hanga ciidii bobahu qeerroo sabaaf hin gahu badiin qabaame yakkaa diddaan tahee adaba harkan darbine abboo harka keeysaan jira ayyo sarmee tarkaana qaba dhiifamamee kullee arruma naaf jalqaba naaf of kolchaa saba koo badiinarraa ol qaba ulfaadhaa naaf hayyamaa horaa turaa bubbula ilmaa ilmoo wal arga qinxiin lameen wajjuma dullumaan bakka umrii isan gahaa ejerraahis na hambisa manguddooleen obba'a ejerraahis na hambisa manguddooleen obbaha niin dhufa yaa hidhannoo tiyya mimiidhaysitu umuddii tiyya addaan hin baanu halkaniif guyya hangana jirtu lubbuun tiyya
safoo firraas hiikuun kiyya hanga wareegamne lubbuun tiyya naanneysii irra marsii qabi marsi qof tokko dhaabbadhu dhahisameetti lakkisi kulkaa madaa jaarraa dheeraa haloona baasi garaana fayyisi gugguun gume gumaan saba kiyya lafee lafa jirtuun lafaa iyya maaf calliftamee goota sabaa ilma biyya dhiiga kan kee galchuu gumaa qeerroo sii dandayaa mataan kan kee gahee diinaaf ni gaha hin sodaatinii dhahi haleelii hiixadhu waan dhabde anuu na gaafadhu siifin jiraa na gaafadhu ittuma gadhiisimee waanuma harkaa qabdu bargaa afadhu yaa hidhannoo yesuma qofa na wajjiin deema ka'aa kufaa kulkaana baaf talaalaa cufa meessattiin gargarsiin citee hafaa afshirna eegi ammaniin dhufa roorroo alagaatiin na baase biyya na dukkaneeyse halkanii fi guyya caamsee na dhaamse jireenya kiyya dirqama naaf taate rakkoon tiyya beelaa fi dheebuu oromiyaaf na qabdi qaamaa fi qalbiin tiyya yaa oromoo tiyya koottu amma walabummaatu nu yaame amma geesse yeroo ombarri irree tokkumma injifannoo ombarri gallu amma qeerroof qarree tiyya yaa jajjabe sittani madda hunda waan na dhibe gabroonfataa na bashaa na dhibe siin muka kaahanarraa ol qabe koottumee siiniin eeggaa dhaqabe sirni gabroonfattootaa caccabee sirni gadaan oromoodha jennaan malli harkaa faca'e gabroonfachuu dadhabee haalli mijaahuuf dide darri isaan hojjetu hundi harkaa didame an oromoodha jechuu jalqabe addaan hubadhu firaa falagaa uf qorachiisi hundee dhiigaa qeerroof qarree tiyya yaa jajjabe diinaa dawwii tiyya sii gaqqabe ansiiniin boona mataa ol qabe hoottu kaayyoon abdiite jalqabe galmaan gayuun kophaa na dhibe hoottumee siiniin eeggadha sochii jalqabe yaa oboo hoottu abdii sabaa daandiin qabsoo irra deemisiif labba bu'aa fi bahii dararaa san hunda sii danda'a obsaan garaa muratte kaata kufaa dadhaba abbaan qabsoo hadhooytu har'aas boruu si qofaa kaayyoon koo hundeen isiin ganama mirga koo falmuu irratti hundeeffama wala boomsuudhaaf lammii ifoon saba abuureeffatee ka'e tokkummaa gaaraa fi lagaan kutaa waliin qoodina ootaanaan tokko obooranaaf bareentoo mancaafetu lamaan sirna abbaa irreetiin gabroonfamne dhiitamaaree biin hidhaan hidhamaa turre ajjeefamaa saamamaa turre gabrummaa jalaa bahuuf kutanne dheebochaa beelaa garaa hidhanne falmachaa turre wal mariisifne saba kaafne tokkummaa an hiriirsine. Wow.